Waan isa malee miti Jawaar Mahaammad akka badellee baduu diimisu abbee bade jedhee namtichi abbaan jalaa du'ee jennaan ilmaaniin akka galeellee galu Jawaar Mahaammad. Nuun dhalatinii dhalatuun guddatinii. Waan immaan hin dhalatin eeguma dhalate bilbila saamsingiin qabatin eeguma qabate feesbuukuma hin banatin. Sila dhiiroo akkam musiibaadha moo sila. So waa'ee Jawaar Mahammadii kallattiimaan itti deemaa. Please, warri asirra na argaa natti dawwalaatan miina irratti hin dawwalinaa, yaada kee xiqqoo dheeressuus hin barbaaduyyuu. Baay'ee wayii keessa koo na gubeera wanti Jawaar Mahammadii. Xiqqoo mee yaada irraa ibsachuu barbaada, dubbachuu barbaada, narratti hin dawwalinaa, obsaan na dhaggeeffadha. Warri yaada gabaabaa qabdan ammoo invite ergachuu dandeettanii yeroo ani yaada koo xumuradhee jedhe. So na obsaa isiniin jedha, obboleeyyan koo. Yaa Jawaar Mahammadii, oolmaan Jawaar Mahammadii Oromoof oole maali? Jawaar Mahammadii adha ammoo eessa akka jiru, Oromoon ammoo Jawaar Mahaammadiif maal maal oolee fi Jawaar Mahaammad ammoo Oromoof maal maal ooleef. Abdiin ammoo Jawaar uummata Oromoo irraa qabu, Jawaartu abdii Oromoo, waadaa Oromoo nyaate moo Oromotu waadaa Jawaar nyaate yaa waan jedhurraa dubbadha. Kanaaf yaada kee kallattimaan yoo itti fuufee jedhee, Jawaar Mahammadii Oromoo osoo saa 24 asirraas Oromoon saa 24 asii hojiin keenya feesbuukuma bichaa ta'ee, hayyootas taanaan, ishee akka kootii kanas taanaan, usuma asirraa iyyinu Jawaar Mahammadii harka diinaa nyaa seene. Baga gammaddan walumaa galatti. Kanuma isin carraan isin Jawaariif eegaattanii, carraa Jawaar dhaqeetiin Qilinxoo seenu, carraa Jawaar dhaqeetiin harka diinaa keessa seenee diina safara hattuutiif, safara ammoo nama nama ajjeese, safara nama nama ajjeesee nafsi gadaayee, nama nama ajjeese bakka namni nama ajjeese itti hidhamu, safara durriyyee keessa seenu isinii ta'e. Kana barbaaddanii miti Jawaar Mahaammadiif. Oolmaan isin Jawaar Mahaammadiif ooltan isa kanaa miti? Gammaddaniire, dirra nagaatiin raftaniire. Mee akkam isinitti ta'e kaa? Isinii cabee moo isin quuqe? Jawaar Mahaammadi kaleessa ta'ee qaayaa Qilinxoo seene, isin quuqe moo isin gammachiise mee? Guddas taanaan xiqqas taanaan, xiqqaa Oromoos taanaan guddas Oromoos taanaan, isinii cabee moo akkam, isinii qabbanaa'e moo isinitti qorre? Badhifattaniittan. Warri qaraa ammoo Jawaar Mahaammadi ijaan argaa dadhabdanis, naafxanyaas taanaan, Oromoo keessi isaa naafxanyaas taanaan, baga gammaddan kaa badhifattaniittan. Garuu ammoo Rabbii waliin jira. Namatu isa biraa dhabame malee Rabbii waliin jira. Isiniif gala. Jawaar Mahaammad Oromoo uduu isin teettanii asirraa teettanii, hayyoonnis taanaan, isheen akka kootis taanaan, qabsoon keenya uduma feesbuuka gubbaa ta'u, hayyoonni illee taraa keenya galtanii safara nu'uu akka nu'uu sa'aatii nutti tole feesbuuka kana gubbaa baanee iyyinu taatanii, taraa keenya galtanii qabsoo feesbuukumaan, qabsoo akka Jawaar Mahaammadi feesbuukaa hooggane isaan feesbuukaa hoogganna jettanii, Jawaar Mahaammadi harka diinaati uduu isin laaffifattan, usuu isin laaffifattan, mootummaa bineensa harkatti, mootummaa gara laafiinsa ilma namaatii miti jechuudha. Subhaanallah lazim, ilma namaa miti, mootummaa ilmoo ofii.